Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan dhaggeeffattoota, hordoftoota kabajamoo? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa qabu isiniin jechaa, akkam jirtan? Jireenyi badhaadhaa, kan nyaattan dhadhaadha. Dhadhaalleen jiru qaaliidha, zayitiilleen qaalii. Maal isin gaafanna ree? Akkasumatti nyaadhaa, rabbi isin haa kennu isiniin jenna. Akkuma beekamu, wanni har'a qabadhee irraa haasa'uu barbaadu waa'ee dhimma pirojektoota Baale keessatti yeroo ammaa kana hojjetamaa jiran. Baalee sochii gama dinagdeetiin ariifataa jirti yeroodhaaf. Hojiiwwan tokko tokko, hojiiwwan babbareedaan achi keessatti hojjetamaa jiran hin jiranii. Fakkeenyaaf, yeroo dhiyoo asitti iddoo buufata konkolaataa special baay'ee bareedaa ta'e eebbisiisanii jiranii. Kana qofaa miti, dirreen xiyyaaraa illee hin jira. Dirreen xiyyaaraa bifa bareedaa ta'e hin jira. Yoo waa hunda isinitti agarsiifne namoonni tokko tokko hin hinaafanii, sababuma san dhoksina malee waan babbareedatu jira. Wanni Baale keessatti yeroo ammaa kana yaani dachee filatamtu, bakka bareedaa, bakka uummanni bareedaa, namni bareedaan keessatti argamu tahaa jirti dachiin Baalee. Akkuma agartan, manneen barnootaa, manneen fayyaa garaagaraa, waa hedduutu achi keessatti godhamaa jira. Guyyaa har'aa kana akkuma beekamu dhaabbanni tola ooltummaa biyyoota Imaaraatiidha yookaan USA jechuudha. US Imaaraatiidha. Dhaabbata fayyaa daa'immanii fi dubartoota birrii 200,000,000 ka tahu guyyaa har'aa kana ijaaramee xumuramee eebbifamee jira jechuun, bakka pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa argamanitti eebbifamee jira. Bifa bareedaa, waan gaarii dhalleedha. Namoonni biyya alaa yoo waan takka takka musaa'adaa nu godhan yookaan gargaarsa yoo gara biyya keenyatti waan akkanaa isinii goona, waan akkanaa isinii ijaarra jedhan, keessummeessuu qabna nuti jechuudha. Keessummeessuu qabna. Waan kanarratti waan bareedaa gootan isiniin jenna. Itti aansuudhaan siidaa jeneraal keenya, jeneraal Waaqoo Guutuudha. Abbaa gabrummaa hiddaan buqqifnaa, yoo dadhabne ilmaan itti guddifna jedhu Roobe keessatti bifa bareedaa taheen eebbifamaa jira. Birrii 21,000,000 fi haga 22 jidduutti waan ta'utu irratti bahee, kunis hojii guddaadha. Asirratti wanni hubannu, namni tokko yoo waan gaarii dalage, yoo waan gaarii gaarii dalage, yoo waan bareeda dalage, biyyaaf waa hojjete, seenaa yoo inni lafa kanarraallee dabre isa yaadata jechuudha. Jeneraal Waaqoo Guutuu akkuma beekamu nama seenaa guddaa qabu, nama Baale yeroo dhahamtu maqaan isaa biraa nafne jechuudha. Biraafuu hin taatu. Yoo gootota Baalee maqaa dhahuu taate, yoo waa hedduudha ka gootonni, isa qofaa miti. Haa ta'u garuu, ifaan ifatti waan inni jedhe dhaloonni itti fayyadamaa jira. Jecha isaa, "Gabrummaa hiddaan buqqifna, yoo dadhabne ilmaan itti guddifna," waan jedhe san har'a kunoo ilmaan guddatanii siidaa isaa dhaabanii bara baraan, waggaa waggaan, haga dachiin tuni ilaa qiyaamaan taatutti, yookaan ammoo yoo mootummaan badaa wahii dhufee wanni kun bade malee, seenaa baduu hin dandeenye, dagatamuu hin dandeenye ummata keessatti habaqqaalee asirraa kute. Rabbi itti haa araaramuu, rabbi warra jannataa haa godhu warra dabran hunda jechuudha. Akkuma beekamu, abbaa dhombir, abbaa qawweedhaa yoo ka yaadatan taate, kunalee Aliyyi Cirriitu yaadatama. Akkuma beekamu, biyyuma lafaa tana irrattuu haga amma dhageenye baranne kana irratti nama xiyyaara qawween harcaasee lafarraa buusu takkaa dhageettanii isin? Baale keessa jira, dhagaa kun yoo duraan hin dhagahin, Aliyyi Cirriiti. Kunalee Aliyyi Cirriiti. Har'a dirree duniyaa irra hin jiranii, ganda akiraa jiranii. Rabbi itti haa araaramu. Warra dabran hundaayyuu rabbi haa araaramuuf. Siidaan isaa bifa addaatiin eebbifamaa jira. Haa ta'u, itti aansuudhaan kan irraa dubbachuu barbaannu, dhiifama. Dacheen Baalee dachee kabajaa qabdu, dachee miidhagina qabdu, dachee warroonni biyya alaallee yeroo dhufan baay'inaan dhaqanii ilaaluu barbaadanidha. Dachee tanarratti duraan hedduu beekamtiillee hin qabdu garri Baalee kuni maaliif humni barate ka isii tana beeksisu hanqina qaba. Hanqina qaba. Barattoonni isiillee naannoo biraa fayyadan malee gara naannoo isaan itti dhalatanii fayyadaa hin jiranii. Fakkeenyaaf dirree Shee Huseen kana yoo fudhanne madda galii guddaa akka Itoophiyaatti iyyuu galii galchuu danda'u paarkii Diinshoo gaarreen Sannatee waa hedduutu jira ka ati Baalee kana keessa waa hedduu jira. Haa ta'u garuu yeroof amma irratti dalagamaa jira irratti hojjetamutu jira. Inshaallah gara fuulduratti illee hojii gaggaarii hojjetaa jirtanii jabaattanii kana caalaa biyyattii teenna yookaan akkuma naannoo Baalettuu yoo kan guddiftan taate madda galii guddaa Itoophiyaa hundaati jechuudha Baale. Oromiyaa hundaati Itoophiyaa hundaati. Jabaadhaa hojii gaarii hojjettanii isin jenna. Haga qophii biraa yookaan sagantaa biraatiin walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.